ወልቀይ ተመረክ ማይክሮፎን ዲኦሳ ይበሉ ማለ ይበሉ ከነ ሙይንጣቡ ጀዋር መሐመድ ፋዲ ሪፎርም ይፈጁ ይንቀብ ጀተኒ ወኛ ታል እሺ ወሪ ገራ ገሩማ ያዳ ይጥመን ኩያ ኦሮሚያን ብልሶም ኦሮማ ማልበሩ ደን ወጋለማ የሮ ኡመን ኦሮሞ ወዳ ገዲ ለሄ ይያበይ ዶክተር ወተከን ሜክከሰንቱ ሂሪራ ኦሮሞ ባጥ ሜክከሰንቱ ኡቢ ኦሮሞ ረት ሰግለ ኡመት ኦሮሞ ዲፍታበ ኩያ ከኮየ ዱከ ሰሬሽ ነገር ኦሳ ኢዝ ናት ጎይንግ ቱ ቢ the Oromos Study Association intelligence rakastana ni jawari miti lagi fadda yo na matatan hayyo tatan jawari miti abi galaga isin jawari jibitan ibnam jawari jibuka ba jawari aba matasha teka kafa okaba ofike sani of kulkulesu da kamdani ofike sani samudan compete to da kamdani ofike sani gende ni war tikra wagaga baba kesa hayyo to gadi demi torba umatani age fadda አንዮቶ ጋዲ ደም ይሰበቁ መንፈየደ ቆመተን ፈየደመን ገዳ ረክነ ትግራይ ከሰጥራውተን የካ ትግራይ ከሰር አንድ አቀል አንድ ጁላሽ ዶማት ወር ትግራይ ሃዮቶ ወጋዲ ደም ይቶርባ ካና ከሰቲ ኡመተኒን በየከ ሳፊ በያራቲ ኢጃረመኒ ኦሶ ረክነ ኢሳኒ ከሶ ኢሳኒ ወለረት ቀፍሳ ኦሶንታኒ ረክነ ኢሳኒ ረገሁ አብዱነቲ ኢብሰታ ጅረኒ የቹላ አማን ተረሲ ጁላይ ሶዶ ወረክቲ ረክነ ትግራይ ወለቲ ቀበኒ አካ galfatan akka addunyaatitti gamaa jiraa jechuudha. Garuu Osfaanaan waggaa 36 isaatiin wal gahiin inni amma taa'e kan qeeqa guddaa kaase sooshaal miidiyaa kanarratti jechuudha. Osfaanaan kun egaa ijaarame waggaa dheeraa jaarmaa qabudha. Jaarmaa Oromoo guddaa mi'a rawaa'ee kanaatiin waliin ilaalla haga tokko. Anaa miti viidiyoo kana waliin ilaalla. Ani xiqqashuma yaada kiyya keessa buufadha. Dhibbaraa dhibbatti nama waan kana keessa beeku nama yeroo hedduu wal gahii Oromoo, gargaarsa Oromoo, bakka Oromoodhaaf sagalee tahamutti fuula duratti yeroo hunda kan argamu yeroo se video isa kana video gababa daqiqa 8 akka sechu dha kessa mure isa kana walin dagefanna mucha Osfaanaa mucha kana walin ilaalame Osfaanaa mucha te tijira Oromo gandan gokodu amanti dha jarmayan akka Oromo wal shakku shakki jidduti facaasu obuleya walin deeman tokko ati astaira sin taini beki amma kun yokin ammo tokko jaalatani tokko jibbu sitin fakkati wal shakki si sechu dha mucha isaani kana asirritti walin ilaalla Abdu Abdu Mobala Pirai bagaira debidan gara chanara kiyar uftan sinin jada ajaibu gudda kan taike ga gudda kan umi amma social media kan ratta arge tan jirtan jede tiyada Johari fi Johar Muhammad fi bakala garba ti akka ofe ko ti akka hayu oromo to ko ti walgahi kan ratti yada isani hari he fatani kan jiru diate kanara kan diate kan ratti bakala male Johar diatun kabuda gara garuma man Johari fi bakala jiddu jiru pun malini kan jiru sumi haga to ko gabab sineti walin lalla jarmaini oromo da waldan oromo da ka akka Osfaana gudda kanami ijaarmaynu mantiqaan wanti inni ijaaramuuf maali sila faayidaa oromootiif mi faayidaa oromoo san keessa hangafni maalinni tokkummaa oromoo irratti hojjechuudha mire tokkummaa oromoo irratti yoo hojjatee dha beeku bakka oromoon tokkummaa qabanitti faayidaan hin jira bakka tokkummaan hin jiratti faayidaan hin jira bakka tokkummaan qabanitti faayidaan hin jira sareen ofii wal nyaatu diina walirraa dhaatu jedhamaa mi oromoon ammoo yeroo hunda wanni jedhamu kan wallisaan hayyoonni dabra hundi wanni isaan dhaamaa turan maalinni tokkummaa tokkummaadha tokkummaa yaa oromoo tokkummaadha wanni jedhamu jechuudha amantiidhaan gandaan gareen daban addan walqoqodo son tane to kumarani gara barbane cena gara barbane cabsina kan jedu da worri worre ga misto kuma sura labu to kuma lalabu kana ratti kan sa worre ga mani fakkenna fi gurbadi ma kan yofura de gurbadi ma amma karti jibbamu kan yofura ne wanti en jibbamu of ormo bahadi ha ka ba kibba oso takka gandaki yanjeni oso parti kan agare ki yagare kan oso hinjeni kuma da jala hirire chuda ormo to komse ormo mata woritti qabe ormo mila woritti fitu dadamu mata woritti qabo hindadamu mamma ka sa ka yuro hundati wan kana ta fiira wanni ke qabuuf malee waan biraati fi miti yookiin ammoo waldaa akkasii maata maata miti wanni kun waldaa guddaadha dhugaadha oromoodhaaf illee faayidaa buusuu danda'a hundaafume abdurazaq yeroon geesse irraa dhageeffannaa yoo atillee qal'iste yoo atillee qobsite atillee garaa kan kee hidhattee tokkummaa oromootti wadaa ummanni biyya keessatti dararamaa jiru ummata walloo duuti kan wallagga kan gujii ka arsii ka harabdee fi kan tuulama keessatti uffata'aa jiru kana qobsi kenna wanti namni miidiyaa kanarraa haasa'u kuni isarra waan nama miidhu hin qabu jechuudhaan waa hedduu garatti gadi baannee garaa udaan baachuu hin dadhabu dubbii baachuu hin dadhabu maqaa jedhuun calqisin garuu calqisuun warra wallaalummaa itti fakkaattee jira calqisuun gowwummaa warratti itti fakkaattee jira gareen naan nama tokko lamaaf jireeta gareen namoonni tokko tokko yeroo gaafii gaafate gaafii kamuuyyuu haa ka'u oromoo keessaa namni gaafii akka jawaariitti gaafatame tokko illee hin jiru ijiba hoo taate malee gaafii ulfaattu gaafii ajaa'ibaa gaafii mataa nama dhoos akka jawaar muhammaditti namni gaafatame mormamuunillee oromoo keessaa akka jawaar muhammad alajaanillee itti duulee oromoonillee itti duulee namni mormame hin jiru akkasuma ammoo namni akka jawaar muhammad oromoo manaa baasee mariisisuu danda'ellee hin jiru jaalattanii jibbitanillee kuri dhugaati guyyaa jawaar muhammad mana hidhaa keessa jiru guyyaa baqqalaa garbaa mana hidhaa keessa jiru guyyaa abdii raggaasaa baata dhalee inni mana keessaa hidhaa mana hidhaa keessatti rakkatu jala kana baasuudhaan
mana gurbaa diimaa kana yaa jira kenna mee waan garii uf yaayyaadachiisa ummanni kun kaawummata beekaadha beekii jechuun waan jechuuniinis nama dhibaa jaarmaini kun waggaa 36 jechuun umrii haacaalu hundeessaa irraallee guddaadha tani umrii warraallee guddaadha jechuudha jaarmaini kun waggaa 36 eega ijaarame ta'uu miti namoonni achi keessa jiran piroofeesaraa fi doktora qofaa jechuudha garuu yeroo hedduu mucuca jowaar mucucaa ta'ee fi mucuca jowaari kan isaan argan mucuca nama oromoodhaa qabsaa'u tokko jechuudha waan isaan argan mucucni tokkummaa oromoodhaa akkamitti uumama kan jedhu irratti hin xiyyeeffatamu jechuudha. Jowaar Mohaammed mana hidhaa keessa jiru guyyaa Baqqalaa Garbaa mana hidhaa keessa jiru guyyaa Abdii Raggaasaa Fatakkallee inni mana keessaa hidhaa mana hidhaa keessatti rakkatu jala kana baasuudhaa fi tuutni oosaa jedhamu kun gaheen isin taphatan siiroodha. As baatanii biyya alaa kana maal godhu? Mootummaa ce'umsaa ijaarraa jettan. Mootummaa ce'umsaa namni biyyaa miti. Kana takkarkaan qabdi. Kanda takkarkaan qabdi. Mootummaa ce'umsaa Ameerikaa keessa nu ijaarra. Yeroo kana jennu waa'ee waldaa Oromoo balaaleffatuudhaaf yookiin akka yaada keenyaa ta'uu dhabee fi miti tokkummaa Oromoo waan faallee suuratti maaliif hojjataadha malee kan jechaa jirru kan akkasitti hubachuu qabdan. Osfaanaan waldaa Oromoo guddaa ta'uu ni beekna garuu tahee ammoo abbummaan barbaada bu'uurri yoo tokkummaa Oromoo qoqqoode bilisummaa yoo dhufe iyyuu maaliif faayidaarree ofumaa wal nyaata gaaf sana achirratti jechuun bilisummaas galma bilisummaa sanuyyuu gahuu hin danda'u ofiif wal nyaatu danda'a. San qofaa miti tokkummaa Oromoo qofaa miti beeke garaagarummaa yaadaa keessummeessuu dadhabu jechuun karaa kiyya kana malee karaan biraa tokko hin jiru karaa kanaan ala karaan biraa hin jiru maaliif duuba kan aangoo qabatee nugusa ta'e fakkeenyaaf hamma abiyyi nugusa waan jedhee hamma yeroo hedduu irratti duulamaami osoo aangoo qabatiin kan nugusummaa labsate hoo ana malee karaa kiyya malee ati akkamitti akkas jetta ati akkamitti akkana jetta ati garaagarummaa kana namni ammatti keessummeessuu dadhabee diina jedhee ilmayyuu diina sila gaara guddaa isa dura jiru dhiisee nama oromoo irratti qabsaa'u bar oromoon kuni ganda keessaa tokkoomee achi ijaarama hanga jijiigama haga waggaa dheeraa jechuudha haga dabrame kana. Hayyoota beektoota doktoroota namni umrii waggaa 36 jechuun umrii haacaalu hundeessaa namni hayyoota oromoo keessaa qabu kan saayinsii biyya westii kana barate garuu oromoodhaaf waan bu'aa takka ittiin isin buufne bu'aa takka 36 miti bu'aan takka isin buufdan hin jiru wanti isin hojjettan maali garaagarummaa nama garaagarummaa difference isa jedhamu kan hubachuu hin dandeenye doktars warri jedhamtan beektoota warri jedhamtan warri waggaa 36 oosaa jalatti ijaaramtanii teettan. From the top doctors to the lower level of gender. Hanga warra seesee jedhamtu sanaan gadi baatanii jechuudha. Bara namaa gootan Jawaar Mohaammed yookiin Baqqalaan Garbaallee barreeffama yoo qabaatan barreeffama isaanii haa dhiyeeffatanii jedhan. Akkamiin Jawaar Mohaammed waati barreeffama dhiyaatan Oosaa keessa jarri kun dhiyaachuu hin danda'an jettu. Bar Jawaar Mohaammed hoogganaa Oosaa ture at one point. Garaagarummaa ilaalchaa yoo qabatan kabajaa hayyummaa inni qabu qofa sammuu inni isin caalu qofaaf. Jala sarara fudhadha I am not a member of Kafaawo garuu an about me time says haala tokkootillee independent Oromo Kafaawoon barii balleessinaan mismaaraan dhahuu barbaachisaanaan mismaaraan naantee 12 warra hin barbaachisaanaan ammoo hin gorsina yoo gorsa namaa dhagahan ammootu fayyaa ta'a jennaan Jawaar Mohaammed baati barreeffama dhiyeeffachuu hin qabu jettanii wal nyaatan isin warri garaagarummaa yaadaatti hin amanu guyyaa Oromiyaan bilisoomte Oromoo maal baruuf deemte guyyaa Oromiyaan bilisoomte. Osoo aangoon hin qabatamiin kan amma nugusummaa labsatee gaafa aangoo qabate akkam ta'a haadha jira keenya dubbiin bakka tanaa. Bilisummaan karaa kanaan dhufte jechuun miti silaayyuu bilisummaan karaa kanarraan dhuftu. Bilisummaan maal osoo warra kanaan dhufte maal taate akkuma Amma Abdu Razaaq jedhe kana nugusa akka Kooriyaa namicha mataa baxxeessan jechuudha. Kattaa rifeensa illee akka itti murattu siif himu aruuza akka itti godhattu kan siif himu akka itti ati gadi baatee ol deebitu fuulaa cufattu fuulaa barattu illee siif himu tani akka Isiyaas Afwarqii kana jechuudha. Maal taasitti fakkaata anaafi ati wallaalaan kunuutti ilmaamuun nun dhibuu jechuudha. Nama isinirraa yaada addaa qabu maal godhuuf jettan isin amma warri abiyyi Ameerikaa kana keessatti waggaa lamaa yeroo ummanni oromoodhaa gadi bahee dhiyyaa bahe doktoroota kan meeqa keessantu hiriira oromoo bahattu meeqa keessantu qophii oromoo irratti sagalee uummata oromootiif taa'e guyyaa tokkoo hedduu keessan isin agarra guyyaa takka isin agarra amma garuu Jawaar Mohaammed faati yaada inni qabu dhageessifachuu hin dandeenye Oosaa irratti pireezenti gochuu hin dandeenye Oosaa is now going to be. The Oromo Study Association. In ta'uu jechuudha akkas taanaanii. Jawaarii miti dhageeffadha. Yoo nama taatan hayyoo taatan Jawaarii miti Abiyyiin affeeruu qabdan sila. Abiyyiin affeertanii Abiyyiin ofi as yaamtanii garaagarummaan nuti qabnu kan hayyoon ati qabdu kan jettanii maal waraqaa barreessitanii dhiisanii waraqaa barreessuudhaan rakkoon Oromoo ganda takkarraa bishaan takka baasuu hin dandeenye waggaa 36. Ganda tokkoof bishaan takka baasuu hin dandeenye umriin keessan kan waggaa 36. Maallaqa maqaa wabootiin guurattanii kiisa mataa keessaniitiin guurattan niggii godhattan gurguraa baatan hundi daldaala ta'e isin Jawaariin jibbitaniif namni Jawaariin jibbuu qaba Jawaar qaba mataa isaa ta'e qaba kafaa'oo qaba.
amma kana dubbiin Jooharis tahee jaarmaya tokko jechuudha. Nama faallaa isaanii tahe jibbuu maaliif barbaachise? Yaanni kee kun nuun tahu ati yaada akkanaa kanaan deemu nuti yaanni keenya kana sirriidha dorgomuudha amma kan barbaachisu. Garuu yaada kiyyaa ala yoo qabaate diinaa dhabamuu qabaa baduu qabaa. Asirratti Osfaanaa jedhama fakkeenyaa fi waandayni kun kan Oromooti. Kan Oromoo hundaatti nan fakkaata kan jaarmaya tokkootti natti hin fakkaatu. Garuu jaarmaya kana kan nama leedhaa godhanii maayikiin Osfaanaadhaa ebaluun malee ebalu harkaan qabatu hin qabu. Gaafa aangoon qabatame biyya san keessa maaltu tahamu deemaadha amma. Keessanii of qulqulleessuu dadhabdanii ofii keessanii sammuudhaan kompii gochuu dadhabdanii ofii keessanii isa amansiisuu dadhabdanii ofii keessanii bara gadi baatanii bara hayyoota abaa'oodhaa kanneen maneedhaan doktoraa jiran tokko baasuu hin dandeenye barse. Warri Tigraay waggaa gabaabaa keessa hayyoota waggaa 27 uummatanii. Hayyoota waggaa 27 uummatan fayyadaman ragaa rakkina Tigraay keessatti raawwatame. Yakkaa Tigraay keessa hanga dhaala hanga julaa 30tti atiroosiitii Tigraay keessa gaggeeffame maalaa godhame galchaa jedhamee amma addunyaan teettee ijaarame. Warri Tigraay amma haaraatti haga julaa 30 kanatti Tigraay keessatti uummata Tigraay irra waan gahee galfadha maali rakkin qoranna jiran jechuudha. Warri rafaan jiru biyya keessaa fi biyya alaa waan kanatti jiranii isaanii keessa barka isaanii guyyaa takka isaanii gadi bahanii ebaluu gareen akkasii akkasuma godhe gareen ebaluu gareen aluula akkasuma godhe gareen gabramaalii akkasuma godhe isaanii jedhu takkaa gartanii warra Tigraay kana jechuudha. Hin jiru jechuudha. Hundi isaanii rakkina isaanii keessoo isaaniis hulaa cufatanii asiin deemna kanaan deemna cal jedhaniiti diinatti mul'e. Garuu kennoo walgahii haga nagayyuu walgahii guddaa Oromoo kanarratti ebalu haa hirmaatu ebaluun hirmaatiin ebalu hirmaatu qabaa ebaluun hirmaatiin ebaluun akkas tahee maaroo ta'a. Garuu maali dubbichi karaa isaan jalaa baan hundi siitu ana malee ebalu dhiyaachuu hin qabu ana malee ebaluun dhaga'uu hin qabu mana oolchu yoo dhaga'uu baate hidhachi maaf mana kan keenu ooltu dhimma Oromoo asiin tumurteessa Oromoo irratti ba'aa isiin tufeera rakkoo Oromoodhaan hundi isaatu dubbatee waan irra wali kanaa fi bari dhaabbileen siyaasaa Oromoo sadii walitti dhufanii afur walitti dhufanii gamtaadhaan tokkoomanii deeman osoo jennu sababa summii eegeen biyya alaa kana diyaasporaa kana cippee abdee jirtu waliigalteen biyya keessatti godhamullee addaan turturee yookiin addaan ciccitee bari. Shirri Oosaa keessatti hatamu Oosaa jalatti garee garagaraa ijaartanii humii garagaraa ijaartanii mari'attanii akkaataan isin dhukkuba Oromootti ta'aa jirtan garaagarummaa namni qabu dhageeffachuu diddanii lakki nama dhufuun adda ta'e nama waan nuti jennu malee waan biraa faallaa keenya dubbatu faallaa yoo jedhamu jiru bara Jawaar dhimma Oromootiif hidhame dhimma Oromootiif guyyoota afurtaman soomma garaa isaa qabatee osoo beeku isin garuu guyyaa afurii nyaata malee dhooftan guyyaa afurii miti laanchii bira dabartanii dhiraata hin eegitan ayinaa ofiishoofi dhugaa walitti himna waggoota lamaan kana isinii obsine ee hiriira kama hooggantan gargaarsa Oromoo kana adda durummaadhaan maallaqa keessan baaftanii kennitan garuu wanti isin gootan qaabatamatti lafarra gadi baaftanii wanti isin uummata keessaniif gootan hin jiru. Uummata beelaan dhuma ta'aa jiruuf maal gootan? Sani hin goone asitti ammoo walgahii kanarratti maayikiraafoonni Oosaa ebalu malee ebalu kennamuu hin qabu. Maali wanta akkanaa kun? San bira dabramee maqaa namaa balleessuun oo maaf maqaa namaa balleessitan? Jawaar Mohaammed guyyaa kam sa'aatii kam eessatti miidiyaa kam irratti waboon qawwee hiikkachuu qaba isin hin jedhe. Namtichi kun gadi ba'ee haa dubbatu malee gareen dugda duubaan ijaarame miidiyaalee garagaraa keelloo miidiyaa ilma Oromoo tokkotti yeroo OMN. Miilaalaa yaada isaanii warra amma Oosfaanaa kana asirraa gadi maddaadhaan akkuma agartee yeroo geessi irra dhageessan kana jechuudha. Maddi isaa asirraa hin jechuudha. Asirraa gadi burqa jechuudha. Hoggansi isaa asirraa hin mucucni warra kana amma asirraa hin jechuudha. Warri kun asirraa gadi mucucaatee Oromiyaa keessa amma dubbiin duuba akka durii san diyaasporaa qofatti hin dhaabattu. Maaliif amma konneekshiinni teekinooloojiin tolee jira biyya keessaa fi biyya alaa walitti hidhee jira waan ta'eef mucucni kun tarii biyya keessa nu harkaa galuu danda'a waan ta'eefidha kan irraa dubbataa jiruuf jechuudha. Yeroo OMN biyyatti gale keelloo miidiyaan dhala. Sagalee uummata Oromootii ta'a jennee deeggarsa barbaachisu. Roone keelloo miidiyaa waliin teennee ammootu sagalee uummata keennaaf ta'an. Garuu yeroo dogongoroota inni garagaraa miidiyaa keessatti dalagamullee miidiyaa kana diffeendi godhaa ture. Waa'ee Oromoon miidiyaalee gahaa waan hin qabnee diinni carraa kana argate taanaan miidiyaalee kanneen ni dhaamsa. Miidiyaaleen kunniin dhaamnaan ammoo sagalee uummata Oromoo dhiibbaa hamamanii miidiyaalee pilaatfoormii qabanii saatalaayitii irra ba'an akka daa'imaatti shiruu jennee guddifannaan. Garuu kuni kana ta'ee osoo jiru keelloon abba margitanitti nama Oromoo gargar qoodee diiguu barbaadu hundatti pilaatfoormii kennitanii wanti jarri dalagaa jiran miidiyaa sanarra taa'anii waan Oromoo gargar diigu malee waan Oromoo tokkoomsuu miti. Eenyullee Oromiyaa Oromoo ta'ee kan biraa Oromoo kan hin taane jiru. Eenyu qabsaawaa ta'ee eenyu kan taasisaa hiisi shira qaxaa ani Oromoodhaaf hin jettaa kan shira namni Oromummaa irraa fuudhan. Isin gahaa. Inna fi isin gahaa.
nyaata waggaa lamaan kana bakka lama dhaabbatame jaalattanii jibitanii waggoota lamaan kana keessatti akkuma jaal maarroon jedhu maallaqni Oromoon guuree wagoo bira gahe kan taaskii foorsii qofa jala guurame jedheera. Kanaan ala maallaqa keessan hin kenninaa isiniin jedheera intarviyuu isaa irra deebi'ee isin dhageessu sheer godhaan irra deebi'ee takka takkaan kana booda waan jaal maarroon haasa'e hiriyoota inni dubbatan hin irra isinitti uummanni Oromoo dammaquu qaba. Kana booda Oromoo dhaggeeffadhu yoo dhugamatti qabsoon sabaa kun galma hageetti taate Oromoodhaaf yaadda taanaan kaayyoo dhaabaa kan kee lafa kaayu Oromoo uffata akkasiin taa'imu qaamni kamiyyuu wagoo deeggarta taanaaniin wagoo waan gargaartuun gargaaru iddoo gongora jiru ammoo ittiin abaa'oo gargaarta taanaaniin waan gargaartuun gargaaru iddoo gongora jiru ittiin kafaa'oo gargaarta taanaan kafaa'oo gargaaru iddoo gongora kafaa'oon gaggeessu ammoo ittiin kanaan ala kuni dhaaba kiyyaa jettee kijibaan dhaaba biraa irratti duulu dhiisaa. Tana dubbii waan jawaartee hedduun biraatiin qeequu dandeessa. Wanti jawaar dubbate waan hedduu qeequu dandeessa. Dhugaa isinitti maami eega miidiyaa ijaarrachuudhaan Oromoo diiguun kaayyoo ka godhatan taate gadi baatanii waan namni hin hojjenne hojjeta jettanii uummata biyyaa keessa summii buuftan yoo ta'e eega ta'e anis miidiyaa feesbuukii tana gara miidiyaatti ol guddisa. Kanaafi callisneetuma wareegama ilmaan Oromoo bosona keessa kafalaa jiran kan gatii ilmaan Oromoo kafalaa jiran kan akkana booda isin ilaalu callisneetu. Shira dhaabaa. Dhaabaa shira. Jibbaa dhaabaa. Yoo dhugamatti tokkummaa akka amantan taate koottaa waggaa lamaa ol mee koottaa ni mari'annaa jennee isin kadhanne mee koottaa damee san quunnamtii keessan as fidaa aktiivistoonni Oromoo isin wajjin dhaabbachuu barbaadan koottaa as fidaa jennee kadhannee dadhabne more than 2 years mana barumsaa yookiin yuunivarsiitii keessatti nama ni barsiisu yoo as garagaltan ammoo uummata Oromootii summii facaatu hayyoonni Oromoo kan taatan hundi keessanuu bakka feetee dhaladhu of sirreessa. Mee waan Oromoodhaaf ta'u soolishii ni fidaa soolishi bar walgahii tokko waliin taatanii gaggeessuu dadhabganii waggaa lama guutuu uummata 1,000 waliin qabdanii bar walgahii gaggeessuu hin dandeenye. Maafinaaf ture maaltu isin boochisa leenjiin dhaabaa dhaabbilee keessatti gaggeeffamaa ture nama tokko yoo amansiisuu dadhabde shakkii itti naqi kan jedhuun leenjita shakkii takkaa namichi shakkii itti naqaa biraa deemtaa namichi kuni waswaas ta'aa waan godhu hin beeku. Achi jala guddattanii kana tura koo keessanii irraa deebi'a deebi'u xinnaa namootu mismaarri teenya 7-7 isin deebiti ulfaa. Nama tokko yoo leenjii isaanii irratti yoo gartee deebisuu dadhabdillee shakkii itti naqiidha. Amma saniidha wanti godhamaa jiru. Yeroo geesse irraa akka dhageessanitti kaamma keessattuu amma qeenyi guddaan Osfaanaa irratti waa'ee amma Jawaar Mohaammedii fi Baqqalaa Garbaa mee laala ammayyaa jara kenna mee haga. Shira amma wanni kun beekee amma jaalala Baqqalaa yookiin ammoo jaalala Jawaar yookiin jibbaa Baqqalaa isinitti hin fakkaatiin akkuma amma yeroo geessan jedhe kana olola jidduutti facaasii shakkii jidduutti facaasii sanii beekee amma Baqqalaan akkasaatu Baqqalaa haa feeramuu Jawaar hin hafee baramu kun siistama ittiin diiganii beekii jechuun amma kun istaayila isaa ittiin meelaala haa warra kanaa keessaan qadhaan istaayila diigaadha amma obboleessa xiqqaa fi guddaa hangafaa fi quxisuu yookiin ammoo abbaa filmachuu dandeenya Jawaarii fi Baqqalaa jechuudha warra akkasitti paartii tokko keessatti ilaalchi tokkoon kaayyoo tokkoon bobba'aa jiru kana keessa shakkii naqanii akka shakkiidhaan jarri kuni jechuun jarri akkas taanii fi miti beeki Baqqalaanis. Mismaara gadi fagootti haga dhayaan nama jabaatudha Jawaar mismaara haga madooshaa mismaarri haga madooshaan gadi dhahee jabaata akkuma jedhan san jarri kunniin lachuu akkasii akeekni isaanii paartiin isaanii kaayoon isaanii tokko waan ta'eef jechuudha isaan garuu yaaliin isaanii kanaa jechuudha kanaafu duuba waa'ee diigamsa jaarmaya oromoodhaa kan diigumsa irratti hojjetu jaarmaya oromoodhaa kan qoqqoodamiinsa paartii oromoo irratti gandaan amantiidhaan akkanaan wal shakku wal qoodu akkuma yeroo geessan jedhe kana shakkii irratti hojjetu. Waa'ee isaa irraa dubbatanii Oromoon ammoo shira kana baree keessattuu ammoo warri kanarraa keessa jirtan shira kana hubattanii akka gaariitti imala galatoomaadhaa kan Jawaar karasitti godhe kan akka gaariitti akka keessummeessitan warri dhugumaan qulqullummaadhaan isiniif fakkaatee yookiin ammoo Jawaar akkamitti godhuu deema Baqqalaan paartiin oofee godhaa duuba kana nagaa jedha mee akkamitti akkanaan of hin cinqinati hoggansa jala deemi malee kana hojii isaaf dhiisi akkamitti godhuu deema kan jedhu isaantu tarsiimoo lafaa qaba waan karoorfatan isaantu beeka anaafisii kan nu barbaachisu. Hoggansa jala deemuudha abaa'oo karaa qawweetiin oromiyaa bilisoomsuu deemu deeggartaami akkamitti mee qawweedhaan duuba akkamitti mee abiyyiin kuni qawweedhaan hin cabaa inni qawwee gurguddoo qabaa addunyaan kanaan hin cinqabinati bira dhaabadhu waboo bira dhaabadhu waboo deeggartoo ta'e ofeekoo deeggartaami akkamitti kanaan nagayaati kanaan kun hojii keetii miti ati hoggansa jala deemu eega waan sanitti amantee hoggansa san itti amantee jaalatte jala deemu callisi sun hojii isaaniiti. Kan barbaachisu ati jala masakamuu qofa jechuudha kanurraa eegamu kana qofa akkasitti hubachuu qabdan warri kanadaa keessattuu ameerikaa fi awurooppaa irraa baradha gorsa Jawaariin gorfamu tokko dhaaba waan fokkataa Jawaar amma hidhamtee karaa nagayaa kana dhiisi
tasa akka waan gartee samiidhaatti gadi bu'ee wayii ati hidhamtee Johar bilaan A B C D E lafa kaatee jira kana qofaa miti amma tarsiimoo haaraan eega hidhaadhaa gabaa eega dhufee miti ka ammayyuu akkana nutti ulfaate ganaa ka kana caala ulfaatu hedduu harkaa qaba tarii amma bilaanni kuni yookiin siidha yookiin diira wannummaan Johar ittiin jaalatameef furga'ee akkasitti bilaana jijjiiree haala yeroo waliin tarkaanfatee waan fuula duratti deemuufiidha kaayoo ganamaa maaroo ganamaa jedhee akkuma warra kanaa maqaa daldalaati waggaa 30 waggaa 40 achuman taa'u. Jechuun akka warra ammoo osfaanaa kana fa'aa jechuudha. Johar wannummaan inni ittiin jaalata ittiin beekameyyuu isa kanaan waan ta'eef ati hoggansuma kee jala deemuudha kan nurraa barbaachisu. Akka itti godhan isaantu beeka. Gorsa dhiisa warri kanadaa keessattuu argitan ka Ameerikaa fi Awurooppaa irraa hin gorsitan jennee yaannu gorsaa fi maaloo dhiisaati hoggansa keessan jala deema adabduudhaaf dhumoo baalaa biraayi hanga qophii biraatti walitti deemnutti nagayaannaa turaa.